waboon nuti labsii hin baasuu nu eegaa jedhe mootummaan mariirra hin jiraa jedhee ifatti baasee. Okay, qaama lama kanatu kan deeggaru kana haala kan deeggaru jira taanaan immoo harka isaa baafatee ani qaama haaraadha jedhee haa dubbatu. Garuu isaan lamaan maqaa isaanii jalatti dhokatanii warri nagaan kun akka hin dhufnee hojjetan jiru. Isaaniin immoo eenyutu qulqulleessa? Ana siidha. Tokkoffaa sagalee afaan isaanii keessaa fudhannee deebisnu eekoo hin goonuuf. Lammaffaa hin saaxilla akka man godhaaru. Of faarsuun kun haa dhaabbatume. Nu waboo jechuun kanadha, mootummaa jechuun kanadha, nu gaaf tokko nama lollee hin beeknu, gaaf tokko nama arrabsinee hin beeknu dhugaa keeti. Garuu yaaduma dabalataa kennuudhaaf akkasiin gargaaruu fi kanan kaasuu barbaada. Qabsoon amma kabbadanis ni kaasee qabsoon itti fuufu isa kamidha isa jedhudha. Kanan gaaffiin koo ruumiin kun iyyuu gaafa jalqabu kan jedhe qabsoon keenya amma hin dhaabbata jechuu miti. Boru mariin kun gara nagaatti nu geessee waliigaltee settlementii barbaachisu irratti ga'anii as ba'anii kunoo waliigaltee irratti galleerraa kunoo itti fuufaa qabsoon keenya nagaadhaan itti fuufna jedhanii gaafa deemanii qabsoon sun itti fuufa. Nagaadhaan fuufa malee qawweetu isaan gidduudhaa ba'a walajjeesuutu ba'a malee qawween keenya kana dhagaa. Garuu kun gaafa milkaa'ee jedhu qabsoon ni dhumatee ni dhaabbate jechuu miti. Abbaan barbaade yaada isaa irratti, siyaasa isaa irratti, waan barbaadu irratti qabsaa'uun isaa itti fuufa. Qabsaa'uun kun hin dhaabbatu. Jireenyi kun iyyuu jireenya individual life, personal life keenya iyyuu qabsoodha. Ni qabsoofna miti ganama kaanee qabsoodha. Ganama kaanee shaaworii fudhachuun nama gidduutti akka boobaan fa'aa sagalee hin baasne miti. Namni shaaworii isaa fudhatee qabsoodha inni kun. Akka hin barbaade calluma yoon ba'ee rakkina keessan galaa jechuudha. Uffatanii nama gidduutti waan gaarii fakkaatanii deemanii waa barachuun, waa hojjechuun, maallaqa sassaabbachuu, ijoollee guddifachuu kun hundumtuu maal qabsoodha. Ofirratti qabsoofna. Maal gaafa namni ribaa dammaqu rafi namaan jedha miti. Deebii rafi namaan jedha. Especially gaafa hojjetanii dadhabanii halkan fa'aa turanii rafani. Ganama gaafa kaatanii achumatti deebii riba siree ho'aa sana keessatti deebii namaan jedha. Qaamni namaa. Qabsoon maal jedha? Ka'ii bahii jedha. Ka'ii asirratti raftee maallaqni si darbaa jira, jireenyi jiruun si darbaa jira, kottu bahii jedhee kan nama kaasee siree keessaa nama buusu iyyuu inni iyyuu qabsoodha. Namni individually ofirratti qabsaa'aa jechuudha. Fiilingii ofiisaa irratti qabsaa'ee manaa ba'a. Qabsaa'ee dhaqa. Gaafa namni hin jaallanne bakka itti jirutti hojjeta miti. Mitiin kuni namichi kuni jedhee otoo hin jibboodha. Maaliif qabsaa'aa jira jechuudha. Miira isaa of cunqursee, miira isaa gadi qabee ofirratti qabsaa'ee hojjeta. Kuni qabsoodha. Individually qabsoodha kuniyyuu. Achi gaafa itti fufnu maatiin akka maatiitti ni qabsaa'a. Bakki kun nuun tollee kanan nu barbaachisa. Konkolaataa bitannaa maal goonaa akka maatiitti yaada waloo qabu. Mucaa akkas rakkasatti jira kan nama kubsatutti jira. Itti qabsoodha kun hundumtu. Achi itti fuufee gaafa jedhu akka biyyaas ni qabsoofna. Akka dhaaba siyaasaas qabsaa'uun kanuma itti fuufu kanuma jirudha. Amma lubbuun jirtutti inuma itti fuufaa jechuudha. So akka uummata Oromootti raajiin wanta bareedaa sila lafa kaa'eetu jira. Qabsoo gama sadiitu jira amma yeroo kana. Nagaadhaan otoo hin hiikamiin, mariidhaan otoo hin hiikamiin qabsoo gama sadiitu jira. Inni tokko qabsoo nagaa isa jedhamu qabsoo siyaasaati. Siyaasaan dorgomnee, siyaasa hojjennee, filatamnee, bakka qabannee, siyaasaan ni moonaa isa jedhanii jechuudha. Amma abaa'uun achitti galeeraa. Kaafaa'uun achuma keessa ture. Dubbannu dhiifuma ifa walitti dubbannee kan dhiifama gaafachuu qabus dhiifama gaafate. Kan balleesse jedhus balleesse jedhee. Lammata immoo hin godhu jedhee waadaa walii seenee ifaa ifatti dubbatee gara araaraatti deemuu ni barbaachisaadha. Maaliif mata duree akkasiin tokko ni dhagahee ture jechaadha ayyaana. Amma dubbii Minilikii na yaadachiisa jettaa? Nuti Minilik akkas nu godhe harka nu muree jenna. Inni kaan immoo lakki noo Minilik kubaniyyuu nutti hin buusnee jedha. Yoo nutti buuses immoo biyya ijaaruudhaaf nutti buuse waan ta'eef rakkoon qabu maaltu si dhibee jedha. Kanaaf confusioniin akkasii kuni hin barbaachisu. Erga araaratu barbaachisa ta'e wanti ta'e ifumaa ifatti walitti mameela nagaa barbaadna beeka. Anamma nama nagaa barbaadu keessaa tokko. Maaliif dadhabe waan kana keessatti illee hirmaachaan ture yeroo dheeraan keessa jira. Hin uffine beektaa nagaa barbaadna. Kara kamiin iyyuu dhufu nagaa barbaadna. Garuu nagaan kun yeroo ta'u ifa walitti himne itti immoo hin deebiin obboleessa ko. Namii ta'e jirta
natti immoo hin deebiini. Nama reeffarra taa'ee jira mucaan isaa du'e nama addabaabaayyitti itti marsanii ajjeefametu jira kan dirooniin dhumetu jira kan maal kanaaf kana ifumaa ifa walitti himnee deemuun barbaachisaa ta'a garuu ammas dheengadda gaafa mari'annu dubbadheen ture ayyaana tarii quba qabaachuu dandeessa. Tuulama kana keessatti kaleessallee quban qaba kaleessallee waraanatu jira. Waraana guddaatu jira waraana xiqqaa miti baay'ee waraana guddaatu jira waan ta'eef mootummaan nagaatu dubbatamaa jira waan ta'eef waraana isaa gara mooraatti aadachaasu poolisii dilee jechaan jiru irra deebiin dubbadhe waan kana torbee sadaffaa dubbachuu kooti maaliif waraanni tuulama keessa jabaatee kan itti fufee jiru torbee arfaffaaf deemaa jira waan ta'eef dubbadhe jecha nagaa jechaa jirra waan ta'eef nagaa waraanni aadacha'u tuulama kana keessa manatu gubachaa jira namatu dhumaa jira ijoolleen haadhaaf abbaan irraa dudu'anii illee kan karaa irratti teessu jirtu ijoollee daa'imni xixiqqoon kana itti yaadaati waraana mooraatti ol dachaasa. Waraanni kun ajaja eenyuutiin taa'aa jira ilmoo abbaa gadaa miti moo natti fakkaata. Yoo waraana Eertiraa ta'e immoo uummanni Oromoo gabbee ofirraa dachaasuu danda'a jechaadha. Kanadha inni kan biraani waan nagaa eegnaa waan nagaa dhaggeeffannaa nagaa kana jalatti immoo biltaa bilta kan jedhan Amaariffaan akkasittiin biltaa biltummaa wayitiin deemaa kan jedhu yoo jiraate waan keessaa buufadha walitti rukutee kan jedhee yaadu yoo jiraate waaqni Oromoo waaqni uumamaa waaqni garaa gurraachaa nama sana hin milkeessine dhugaa Oromootiif barbaade dhugaa Oromootii dubbate yoo dhuguma dhukkubbiin Oromootti itti dhagahameetu nagaa kana barbaadate nuyyuu waaqa kadhannaa fi jaarsaaf jaartiin waaqa kadhatuu fi hunduu nagaa barbaada numa milka yoon ta'u ta'e garuu hin ta'u waaqni san milkeessu jechaadha. Kanuma yoon xiqqoo dallanee waa dubbadhe gaana of kalchaa nagaan jiraadha. Si hubannaa rakkinni tokko hin jiru. Isa dhumarra dubbatte sana yaadaanis irratti dubbachuu barbaadu waan ta'eef isii kaasa. 5 irratti beellama wayii qaba nama wajjin waan ta'eef nam xumura ruumii kanas deeqama 30 namootaas jiran wajjin mari'adhee garuu gaafa amma lolli ka'eeraa maal jedhamu yeroo hundaa qaama nu deeggarru wajjin jaarmiyaa qabna taanaan ispeeshaalii achi wajjin wal dhaggeeffachaa waa gochuun barbaachisaan itti fakkaata. Akkuma hubannootan siilaadhaa. Waboo qofaa miti kan meeshaa qabatee gaara jiru waan adda addaa jira humni adda addaa jira. Kanaan duras ati marii kana keessatti yeroo dheeraadhaaf nu wajjin qooda fudhatteetta waan ta'eef ni hubatta. Kana bubburuqsinee haasofneerra mootummaan waan barbaadu qofaa hin godhamu mootummaa jalatti. Mootummaa jalatti warri ta'anii kun as baasnee ma dubbanna nu sodaa hin qabnu miti. As baasnee dubbanna mootummaa sana jala ta'anii mootummaan sun iyyuu poolisiin isaa akka milkoofne warri barbaadan jiru. Achuma keessa ta'anii warri shira xaxanii warri waa hojjetanii waa jijjeeqanii waa kana keessaa buusii buufatan jiru. Maallaqaanis waan baay'eedhaan buusii warri buufatan jiru. Ayyaallallattuun bakka hundumaa jirti. Warri immoo jeequmsa keessa daldaltuu dhiigaa jennee kanaan dura lafa keenya dhiiga daldalan jiru. Mootummaa keessa warri jiran jiru. Gaaras warri jiru immoo wabooma qulqulluu qofaati gaara kana dhuunfatee irra jetta taanaan odeeffannoon qabdu ta'a jechuudha. Odeeffannoo kee qulqulleeffatu. So kilaashiin gama lamaaniin iyyuu ni uumama. Waa argaa jirra. Waboon ibsa hin baasu taanaan amma marii keessa jiru marii keessa jirra. Yeroo kanarratti maaliif kuni babal'achaa jira? Maaliif sagaleen kun dhagagagaama? Miidiyaawwan maallaqa gama sanaan argatu jedhamanii sagalee kana maaliif afarsu? Guyyaatti warri kilipii tokkoon hojjenne kilipii 3 fa'aa hojjechaa jiru. Niwusii amma daddabarsuutti kaa'aniiru. Wallolaniin dhaanii kan jedhu kana sagalee kana maaliif afarsu? Otoo gaaddidduu jala jiru gaaddisa jira waan jiruuf maaliif isaan baqatanii as dhufanii dubbatu? Waboon labsii hin baasuu nu eegaa jedhe. Mootummaan mariirra jiraa jedhee faayifatti baasee. Okay, qaama lama kanatu kan deeggaru kana haala kan deeggaru jira taanaan immoo harka isaa baafatee ani qaama haaraadha jedhee haa dubbatu. Garuu isaan lamaan maqaa isaanii jalatti dhokatanii warri nagaan kun akkan dhufnee hojjetan jiru. Isaaniin immoo eenyutu qulqulleessa? Ana siidha. Tokkoffaa sagalee afaan isaanii keessaa fudhannee deebisnu eekoo hin goonuuf. Lammaffaa hin saaxilna akka amman godhaa jiru. Hin saaxilna. Sadaffaa nagaan akka dhufu walitti ciichinee akka uummataatti akka sabaatti mootummaadhaanis waboodhaanis maaloo walitti kottaa nu hiikaa jennee kadhannee waan gochuun nurra jiru goonee inni gaafa fulamuu ofii isaatii kanaan dura yaadatta taanaan torbanarraa ofii isaatii warri kun walitti dhufanii nagaadhaan dippiloomaasiidhaan hiikanii innaan keessaa bushaanii badu. It has a solving mechanism qaba ofii isaatii siyaasni isaa.
warra hattuu kana fa'aa warra dhiiga daldalan kana achi keessaa harcaasee baasuudhaaf gama lamaaniin iyyuu walitti dhufuun isaanii barbaachisaadha. Sanaaf akkasitti xinnoo obsa qabaannee eenyurraa dhufe wanti kuni nama mararuusaa nama gaddisiisuusaa qofa otoo hin ta'in eenyutu kun akka farsamuu barbaada. Otoo qaamni an deeggaru mariirra jiru mariirra hin jiran hun jeeqinni otoo naan jedhu eenyudhaan inni kun as ba'ee taappellaa 5-6 guyyaatti maxxansu kun jedhanii question mark gochuunis hammina hin qabu waan ta'eef numa yaadaaf shaalummaadhaan. Asii waraanamaa achi araara. Asii waraanamaa asii haati keenya du'aa manni gubachaa qabeenyi saamamaa araara jechuun kuni dhugaa dubbachuuf hedduu ulfaata. Mootummaan kana itti yaaduu qaba. Mootummaan akka itti yaaduuf dubbachaa jirra. Akka inni waraana isaa duubatti deebisee araarri kun galma ga'uuf dubbachaa jirra malee araarri kun akka fashaluufi miti kan nuti kana dubbachaa jirru. Gaafa nuti kana dubbannu akka waan nuti araara kana hin feeneetti yookiin akka boo'icha barreetti namoonni tokko tokko jalaa koomentiidhaan isin boo'icha bartanii umurii keessan buusu saba keenyaaf bu'aa jirra. Saba keenyaaf iyyaa jirra. Saba keenyaaf sagalee ta'aa jirra malee nagaa dhabuu yookiin immoo nagaa jibbuurraa kan ka'e miti. Kana akkasittiin osoo nu hubattanii gaariidha. Rakkoo keenya osoo hubattanii gaariidha. Rakkoo keenya gaafa dubbachuudhaan jennu afaan nuun qabiinaa. Maal ennaan rakkoo jira waan ta'eef dubbachaa jirra malee waan barreeffii miti kan dubbachaa jirru jechuudha. Kabiraa ani waan ani dubbachuu barbaadu ammatti nuti dhugaa dubbachuuf hoggana keenya hin kabanya ni jaalanna araara dhufu gaaffii uummata Oromootiif gaaffiin uummata Oromoo farkaa qaba hogganni keenya gargaarsaaf akka ta'u hundumtuu keessan bakka beektanitti amma dandeessanitti gargaarsa uummata keessaniif akka qabdan isinan gaafadhaa. Kennuun immoo ofiif iyyuu eebbadha waan ta'eef akka gootan kanan isiniin jabeessaa. Warri taap copy link gootan copy linkiin keenya 7,000 caalaadha. Taappiin keenya 500,000 kan caaludha. 570,000. Isin gaafachaa iyyuu hin jiru namoonni as jalatti wal jajjabeessitanii ofii keessan taap godhaa jettanii akkas gootanii miidiyaa kana ijaaraa jirtu kanuma keessaniiti. Kan ayyaana qofaa miti fayyaa ta'aa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada baay'een isin galateeffadha. So wanta amma kaan keessaa irra deebiin barbaachisu nagaan nu barbaachisaa irratti namni wal falmuu hin danda'u. Nagaan nu barbaachisa gaaffii mammii tokko hin qabne nagaan nu barbaachisa sanaaf ta'anii qondaaltonni hooggantoonni siyaasaa gama lamaaniin iyyuu jiranii ta'anii haasa'anii mari'atanii dubbii hiikuu irratti hojjechaa jiru. So kuni barbaachisaadha. Barbaachisaa waan ta'eefis godhamaa jira. Amma isaan immoo dhufanii warri mootummaa deeggartanis waa mootummaa irraa dhageessanitti warri waboo deeggartanis waboon as ba'ee dhaabbii tokko agarsiisee standing ko I stand here kanadha jedhee qeeqa utoonni dabarsiin isa dursitanii hooggana keessan jalattis buluu walii abboomamuu baruun waan guddaadha. Warri mootummaa jala buluu walii abboomamuu mootummaa keessaniif abboomama. Warri waboo deeggartan jaarsa jaarmiyaa hooggana waboo keessa jiruuf abboomama. Isaan callisaa jennaan callisaa. Isaan gaaddisa jala jira dubbiin kun dhiisaa jennaan dhiisa. Mariin nagaan akka jabaatu akka dhufuuf hojjedhaa. So kanarratti hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Yaadni tokko ka'eera mirqaanuu kan jedhame ture. I think sanyiitu kaase baay'ees mirqaanuu nurra jiru dhugaa isaati garuu optimist ta'uun immoo barbaachisaadha. Ni ta'a ni milkaa'a jedhanii yaaduun wanta gaariidha. Ni ta'a ni milkaa'a jedhanii irratti hojjechuun barbaachisaadha. Mirqaaniidhaan wanti hojjetamu gaarii miti. Gammachuu keessa callumadanii decision making keessatti emotionii gashuun hin ta'u. Garuummoo positive attitude qabaachuun wanta gaariidha. Isarratti hundaa'anii waa murteessuun garuu rakkina fiduu ni danda'a dhugaa qaba. Garuummoo gammachuun qabaatina baay'ee sitti mirqaaninaa jechuu qofa otoo hin ta'in mirqaantanii waa irratti murteessinaa. Utaaltanii bakka tokko hin deeminaa isa jedhu ni fudhannaa. Of faarsuun kun haa dhaabbatume. Nu waboo jechuun kanadha mootummaa jechuun kanadha nu waa gaaf tokko nama lollee hin beeknu gaaf tokko nama arrabsinee hin beeknu dhugaa keeti. Isin ilaalaa baaneen nu gameennaan as baanee nu gameennaan dadhabneennaan malee otoo kana barbaanne har'a jalqabna. Ani tiktaakiin koo waggaa 4 duran baase. Tiktaakii al tokko dhufee viidiyoon ilaala faranjii kana faan ilaala. Waggaa 4 tiktaakii steejii irratti iyyuu hin baanu. So isin beekna. Walarrabsuu kana warra hin gashine wali waxaluu kana walirraa gaaf amma tokko iyyuu waliin qusanneedha. Nuyi kana jedhanii amanuunis barbaachisaadha.
Har'a mariin gaafa ka'u of faarsuu keessatti hin galinaa. Wal faarsuu keessatti utoo gallee maal qabammoo? Mee isaa yaallu. Yaallee baay'iname. Walaa faarsin warri PP deeggartan warri woboon kun uummata isaaniif jedhaniiti akkas ta'u. Namni utoo jaallatu kana jettanii isin warri immoo akkas jettan mootummaan kuni harka nurraatti qabeera malee akka Tigraay kana utoo godhe faa kana maal jettanii wanta poozitiivii barbaaddanii akkasuma wal faarsuu irratti hojjedha. Amma mariin bakka qabatutti at least amma gaaddisa jalaa waan barbaannu amma ba'utti amma dhumutti kanarratti shaakalliin isaa gaariidha. It's good practice. It will make you more wide versed nama godha. Emotionally stability nama uuma waan ta'eef isa itti shaakalaa jedhee assignmentii kanas yoo dandeessan akkana godha. Yoo danda'uu baattan waa'ee PP waan gaarii dubbadhu mannaa cufina hudhee yoo du'e naa wayya jechuu taanaan immoo dhuma ustanii taa'u abboomamuudha. Jaarmiyaa jiruuf abbamamanii itti fufuudha. So kanadha optioniin malee negatiivii kanarratti amma yeroo itti hojjetamu miti. Yeroo itti hojjetamu miti. Masiin wanta gaggaarii kaastee ani yaadan qabu wajjin waan baay'ee wal fakkaatudha. So isarratti cimsinee hojjennaa. Wal loluun kun eessayyuu nama jala hin deemu. Adaraa keessan ittiin ariifatinaa. Nagaatu hin argamu. Nagaatti qaaliidha. Isarratti haa hojjennu. Bakka kadhannaa amantii warri qabdanii bakka itti kadhatanii bakka waaqa keessaniin bakka itti kadhatanitti adaraa keessan mariin kun akka bu'aa gaarii argatee akka kaleessa waboonis labsii baasee keessatti Ingiliffaan inni dubbisanii settlementii jedha. Proper settlement, honorable kan ta'e settlementii. Honorable ta'e kan fudhannee uummatatti bahuu danda'amu honorable kan ta'e kabajaa kan qabu settlementii irratti akka gaanu barbaannaa jedhanii inni akka irratti gahamuu hin danda'amu isa hawwinaa har'aaf kan irratti nu ga'a bilbilan sa'aatii 5 godhan jedhee almost half an hour late ta'een godhufan jedha xinnoo dadhabeeras hojiitu baay'ata. Garuu immoo dhufee isin wajjin kana mari'achuu danda'u kootti baay'een gammadaa as jala teessanii warri nu dhaggeeffattan. Waan hundumaan na bira kan dhaabbachaa jirtan nagaa warri jaallattan uummata keessaniif kan quuqamtan nagaan akka dhufuuf kan hojjettan fayyaa ta'a ulfaadhaa isiniin jedha har'aaf nugaa